Harafe. Mee na dhaga'i. Paantiin isaanii manachaqtuudha. Harafa nama arginu. Kalariif paantuma akkasii takkaan agarre amboo paantiin tun immoo wasakaan jee. Inni immoo wasaka paantii seeneen akkami qunxurroo ifii footoo kaafatee moobaayila keessa kaayyatan. Saphiin isaa, rifeensi isaa, qunxurroon qixxeen tokko rifeensa qofa. Qixxeen tokko Oromoodhaa beekadhu, amma silaa Soomaalee taate. Kun sani na kaaluma siin jedhu faraasanii. Hayyee. Ee wallaahi. Walillee Dhaga'i, dhaga'i. qunxurroo saphiin irraa haddame Mee sana biroo mee wallaahi dhalaan qunxurroo hoggaa tokko Oromoo Itoophiyaa irraa fakkaata. kaatee dhufte hudduu tana irraa ol saaq ilaale, wanni fiixe, wanni finniisa tokko baaftee gurraachamtee gurraachamtee. Wallaahi siree si geessana Soomaalee fi Arabaa irra na saluutaa eeggadhu ammarraa eegalee. Ani duraanii Dhabe. jaartii Arabaa kan lubbuu gulgudii Faris koo, anillee jaartii Somaaleeti. Garnaa Akka Arabaa kan meeshaan tiyya meeshaa uummata Yamanii kana malee qulfii tiyya namni banuu danda'u hin jiru. Maaliifi diddiimina kanaan fadha waan taateef isaanii qulfii na bana. Ii as deebi immoo Soomaaleenis wallaahi lazii maasha Amma namni Allah. Itoophiyaa irraa dhufee yoo si salee bara si gurraachamsee, si fixee, si dhukkeesse, injijii si keessa gannaqee. Qaadimaa kiyya kanaa, qaadimaan kiyya kun kan wal jaalannu kun hoo dhiqachiiseetiin na sala dhiqadhu jeen shower naqee urgeessee, saamunaa kiyyaan urgeessee, shittootti jetti dibee, marxootti jitanii mana keessaa qabutti kanneen urgaan sana bira bahee na sala malee akkuma achii xixaa dhufeen na salu namni. Laa, Itoophiyaa irraa ammoo hoggaa fiigaa dhufe, dhaggeeffadhu, Itoophiyaa irraa marxootti kan ta'e dhiisee qunxurroon tun qunxurroo tana gubbaa finniisni bahee bahee hudduu tana irra Bahee finniisni bahee gurraacha. Hudduu tana gidduu finniisni bahee baheetu wal rigee, wal rigee, ajaawee xiraawee hawguje akkanallee sib si godha laa funyaan kana keessa wanni qabu. Amma hoggaa muxxee ta'e bareedduu tana adda qabatee keessa kaa'e, muxxee ni Sabrina, gurraachamte. Sabrina gisee nu gadhat Sabrina akkana jira jettan ani tun wallahi lasi. Ilma Dhagee, dhagee, Riskoo. jedhu dhugachuudha jedhu. Muxxee ta'e bareedduu tana hoggaa fideeniin keessa kaa'e, muxxee diimtuu tana fuudhee cileessee gurraachamsee keessaa ba'a. Duuba amma san na kasalomse moo na saleen jaamu, na na qancareesseen jaamu, na qucaaceesseen jaamu, qucaaca tokkoon na qaba. Damee, damee, Nigdi Baankii irratti argee. Gaafa an Oromoo hojii Nigdi waliin Baankii irratti arge, Nigdi Baankii. Waliif hin gallu, hoggumaan akkanatti chi yaadadhee qucaaca tokko. Akkasi muxxee akka ta'eetii ta bareeddu tana warri Itoophiyaa dhufee yoo si sale, Amaarallee yoo ta'e, muxxee qunxurroon tun gurraachamtee deemti beektee, xuriin gurraachamsite. Itoophiyaan fadhuan anama anama Itoophiyaa fadhuu miti, nama qunxurroo gurguddaa, qunxurroo gurguddaan fadhaan Itoophiyaan fadhu. Itoophiyaan Amma nama jaartii tokko baabii. Dhagaye, dhagaye, Riskoo, nama tokko tokko kanuma biyya faranjii kana jiru jira, balu jee maqaa seeni nama gidaara gartee gidaara jala ciisu fakkaata, biyya faranjii jira, firraan dhiqu xurii tana duraan baratee Itoophiyaatti. Mee Rabbi sodaadha, intaluma tana laala, intala leenca magaalaa deemtu, namarra bobbaasaa deemtu mee.